Obboleessa kiyya amma deemutti jira, amma booda wal agarra. Eessa? Maallaqa tana kaayuuf hin deema. Ahaa. Baankii geessuu deemte jechuu bakka jette san. Eegaa, baankii geessuu wayyagaa, qusannaadhaafis akka ta'u. As yoo teesse maallaqni ni baddi. Ati isa qooy fayyaan qabdu, baankii haraam, baankii dhalaa nuu geessuu deemtaa? Baankiin dhala qabdii amma dura siin hin jenne? Haraam nu nyaachistaa, asatti fayyaan qabdu. Siif fayyaan qabne yoo baankii dhalaa tan baanta guyyarraa sitti himaa. Baankii dhalaa wayituu ani kaadheen jiru, baankii islaamaatiin kaachuu deemaan. Tami baankiin islaamaa? Baankiin dhalaarraa warabaatamtu jira. Baankiin hundi dhala qabdi. Oh, yaa obboleessa kiyyaati, biyya quban qabdu. Baankiin dhalarraa bilisa hedduu baname. San keessaa baankii Raammisi. Amma maallaqa keenya kana kiyyaaf keellee achiin geessuu deema. Baankii islaamaa. Wadaay haa namni hundi suma haa to'ate. Haraam si wajjin nyaadhu. Haraam illee nu nyaachisin. Nullee nyaachisin, teetii fi nyaadhu, maallaqa jaraa naa baasi. Jaraa naa baasi, deem kan kee. Haraam atoo haraam nyaadhu, deemi dhala nyaadhu, naa baasi maallaqa jaraa. Amma hoo maallaqa kan keenyarraa. Hoo kanas keeti. Qoymee chaarjira kiyyanarraan tuqinii, meeshaa kiyyatti hin fayyadaminii, ati haraam nyaattaa siin hin jenne. Maallaqaan adda baane, ibidda hoo walitti hin qabnu. Walitti hin qabnu, meeshaa kiyyatti akka hin tuqin. Aboo, namni ibidda irraa uma gaffachuu jira, ati ibidda illee na qorqoddaa. Haraam waan taateefiti. Ani haraam. Haraami ati. Maallaqni har'as dhufee jira. Bakka nufi geeffadhuun si geessa moo siif hin kenna? Ee, haraam dhala cinaa geessita. San sumaa geeffachuu bareeti, deem geeffadhu. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa? Aboo, akkam nagayaa, fayyaadha? Dabanne. Aboo, yeroo dheeraa waliin garree abboleessu. Alhamdulillah, gaa rabbiin gaa guyyaa daddabarseetuma asiin ga'e. Eh, maasha Allah, wallahi gaa namni silaayis bar adduma ture malee wal arguun isaan oolamu. Namni jiru tokko waluma argaa. Maali, ni beektaa? Haa, arra maali hajaan? Maammaduma keenya kanaan dadhabe. Maal naa ta'ee ja'a? Maallaqni yeroo dhufe, maallaqa kana fuudheetuma kara baankii waan kana baankii kana arkatee bakkuma dhalaa ribaa tana fiiga, maali qofa? Subhaanallah. Aboo yaa obboleessu. Inni ribaan kun haraam jechuun beeku. Haraam nullee nyaachistee warra keenyallee nyaachisinii, hiikisi hundi tanumaan jaaltu. Aboo, akkana taanaan yaa obboleessu, maama keenya khasaaraa guddoo keessa jira. Amma dhageessitin hima. Bakka dhalaa san geessurra suma bira yoo naa taa'e. Rakkoon qabu. Gaafaan tajaajila fudhadhee maarraa jira. Rakkoon qabu, kaayachuu dandeessa, rakkoon qabu, manni mana keeti. Akkas. Kaayyadhu fidi. Inni baankii irraa aanan haamane rakkoon qabu bareedaadha. Assalaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami moo nagaa? Nagaa. Nagumaami? Jirra wallahi. Alhamdulillah wallahi. Saba wayiin siimee fiifu. Maali yaaboo? Halkan idaa Haa. maallaqni keessan cimimmuu miti halkan zaas deetti Maallaqa cimimmuun ajaa'ibaatu maaf hin qabin. Maallaqa cimfata. Maallaqnummaan kan cimimmu ajaa'iba. Amma gaadila aggaa namatti illee hin himini. Haya. Maallaqni keessan eri cimimmuu ajaa'ibaatiin maaf 2000 dhalin. Maallaqni keessi sun ogarta obboleessu. Gammachuu. Aliyyi keenya irra dhugamoo kijibasa? Dhuguma kee Wallahi. hunuun gartuu ijaan. Wayii. Bakka maallaqni dhaluu eegalee. Hoo ati ta dur wallistaayee. Akkinin jeeti. Hayyee. Bagaan as fidadhee hoyti. Edanus bulli gisee waliin dhalaa miti. Ni dhala ni dhala. Haya. Haa kadhale kanaan jalaa fudhadha ilmoo isaa kanaati. Kunnaaf haa taawaa. Fidi rakkoon qabu siif ta'a. Ni dhalaa mee danuu? Ni dhala ederaas. Haya. Yoo danda'e sadi faa godhi jimmee. Ittiin hima homaa rakkoon qabu. Haya. Ittiin hima. Wayii. Nama tokkoon na dhufaa jira bakka mee isaan. Okay. Hayyee. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa? Nagaa Jirta? fayyaadha. Maali arra hedduu fuula keetirraa gammachuu kutti hin jirtu. Ni jirti ergammachuun ni jirti. Garuu beektaa an dubbiis beektaa nama na keessus hin beeku. Haya. Waan jiru namatti himuun dhuguma likkiidha sirriidha. Maallaqni keessan beektaa halkan edaatillee cimummoo ajaa'ibaa irra ture. Edee. Maallaqa wayyaa dhala jedhu osoo eegu Saa meeqatti itti eegalte? halkan za'a 8tti eegalte. Saa 8tti. Hanga za'a 9 eegu jira bira teenye. Hanga saa 9 biruma teessan. Biruma teenye eegna. Haya. Osuma akkas eenyuti bargaa dhalatan irratti namni tokko tokko kanuma dhalarra du'u jira. Kan dhalli kun ammas itti cimamuun tunti jabaattee opereeshinaan dhaluu jira miti. Sanuu nuuf hin geenye aboo garuu gaa dhiifama nu haa godhi maallaqni keessan beektaa ni du'e. Maallaqni kiyya moo? Maallaqni kee ni du'e. Aliyyi maal haasoo jirta sa? An dhuguma rabbiitiin si himu jira obboleessa kiyya. Hai maallaqni ni du'a. Yoo akkas taate du'u maallaqni ni dhala. Awwa waan hin fide hunda haraam jetta huccuu tanteetis hin godhadhu chaarjara keetiis hin godhadhu ibiddaanis adda ba'an maallaqaanis adda ba'an amma kana anaa miti kan hin godhe saartutu nu dhaabe kanaanis haraam yoo ka jettu illee hin beeku ani yoo dhuyde dhugi. Waan guddoo siin galinitu jira. Ka'i na jala. Baankiin tun baankii dhalarraa bilisaati. Akkana jedhamti. Dhalarraa bilisa, dhala hin qabdu. Baankiin gaarantii qabdi. Baankiin waggaa dhala hin qabne taates siqa Islaamaatiifis ni taati, kabiraatiifis ni taati nama dhalatti hin fayyadamne hundaafuu. Nama waan dhalaan feene hundaafuu ni taati. Sadarkaalee addunyaan har'aan tana sarvisaan nu biraa kutte kan dafnee itti dhaqqabuu dandeenya baankii fayyadamnaa nuti akka Islaamaatti. Har'a immoo addunyaattis dhaqqabuuf deema. Baankii Raammis banannee jirra. Baankiin Raammis ammoo rakkoo akka ati dachitti awwaallachuu, rakkoo akka ati kataatu dhabuudha, rakkoo akka ati maallaqa kee dhiiroo namaan jalaa fuudhattee as jalatti awwaallattee deemuuni. Kanaaf amma booda shakkii takka malee kadhaltee hin jirre, kadalagattee tirfii argachuu dandeessu. Baankii Raammis itti ida'amuudhaan, galaana baankii Raammis keessatti ida'amuudhaan karaa guddinaa ka saffisaa, ka matooraan deeman, ka miilaan deeman osoo hin ta'in, ka fiiganii deeman, ka suuta deeman osoo hin ta'in, karaa guddinaa ka fiigan kana keessatti dabalame ammatti addunyaatti dabalamnee bakka san ga'uu qabnaan siin jedha.